Kabajamtoota hordoftoota Suushaan Tiyuub har'a sagantaa ajaa'ibaa isiniif qabadhee dhiyaadheetiin jiram. Muka addunyaa tanaa badaa namoota hedduu kaayyoo isaanirraa fi galma isaan yaadanirraa kan hanqiseedha. Mukni kun maankiliintirii jedhama. Ija namoota baay'eetii fi lubbuu namoota baay'ee balleessee jira. Maankiliin muka bareedaa sitti fakkaata. Yeroo ijaan laaltu firiin isaa waan nyaatan si fakkaata. Kan firiin isaa aappil fakkaatullee ni jira. Maankiliintiriin namoonni hedduun osoo hin beekin kan harkaan tuqanii fi yoo jalatti dhalahan lubbuu isaanii itti dhabanidha. Mukni maankiliintirii jedhamu kuni Ameerikaa, Filooriidaa, Meeksikoo fi Koostaarikaa biyyoota kanatti baay'inaan haa argamu malee addunyaa kanarra bakka hedduudha jira. Maankiliintiriin mukaan kana jalatti amma duraan namoonni baay'een hin beekne ta'a. Ammaan tana barumsa akka irraa fudhatan abdiin qaba. Maankiliintiriin muka badaa addunyaa tanaatiin lubbuu namoota baay'ee hanqana hin jedhamne lafatti dhangalaaseeti jira. Namoota hedduu kaayyoo fi ilmaanii fi barumsa isaanirraa hambiseeti jira. Maankiliintiriin namoonni hedduun gaaddisa itti fakkaachuudhaan jalatti siquudhaan kan lubbuu isaanii dhabanidha. Saayinsistoonni addunyaa tanaatis qorachuudhaaf muka kana yeroo baay'ee harkaan qabachuus tahee itti dhalaahuudhaaf lubbuu isaanii kan dhaban baay'eetu jira. Maankiliintiriin muka laaltu muka michuu fakkaata. Firiin isaa kan nyaadhamtu sitti fakkaachuu danda'a. Haa ta'u garuu maankiliintiriin muka akkasiiti miti. Maankiliintiriin lubbuu namoota baay'eedhaa haa qisaasa'u malee qorannoodhaaf illee waan hedduun irratti raawwatamu qaama namaa irratti miidhaa adda addaa geessisuudhaan beekama. Maankiliintiriin ija tanteessi balleessuu danda'a. Hattaa ho'i qaama isarraa bahuu fi qilleensi raasee kan sitti fidulleen qaama kan keetii irratti dhibdee gogaatii fi akkasuma ija tantee dhabuu dandeessa. Maankiliintiriin namoonni baay'een osoo hin beekin jalatti hirkachuudhaan kan taa'anii yeroo roobni itti roobee achirraa roobni achirraa dhimmisu ija isaanii battalumatti balleessuu danda'a. Ija qofa osoo hin tahin qaama isaanii akka gubateetti gartee akka nama ibiddi gubetti dhusheessuudhaan jiraachuu isaan kutan. Maankiliintiriin muka addunyaa tanaa hamaadha. Kanaafuu biyyoonni gurguddoon addunyaa tanaa muka kana bakka inni jiru qorachuudhaan laaluudhaan irratti warniingii barreessum yookaan akeekkachiisa barreessum. Maankiliintiriin itti siquu fi waan takkaafuu muka hin taanedha. Muka summaa'oo addunyaa kanaa kan lubbuu namoota baay'ee galaafatedha. Filooriidaa keessatti namoota hamma hin jedhamne dhibdee garaagaraatiif saaxilullee addunyaan guutuun barumsa akka irraa fudhattu abdiin qaba. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Suushaan Tiyuub sagantaan xiyyaarraa fakkanatti isinitti xiqqaattullee boru guddiseetiin dhufu har'aan tan laayik, sheer, sabskiraayib nu gochuudhaan na jajjabeessa. Galatooma.